Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala Ammee Tube kan taatan marti keessan, akkam jirtu? Nagaa fayyaadha jecha. Egaa akkuma waa'ee Kaaletti yookaan Jilootu keessa seennee akka malee rakkachaa jirrutti, daa'imni gaa xiqqaan nu rakkisee, dhugaa anis hojiinis rakkannee, akkaataa inni itti buluu fi akkaataa inni itti oolus hedduu harkeetiin hedduu hojii cinqamuu ture. Arra Jiloon na biratti argama. Jiloon gaa akkaataa inni keessa jiru hedduun arge. Viidiyoon inni marees isiniif hin kaa'a, ni gartani. Mee viidiyoo tana ilaallee haa walitti Aboo, dadhabee wallaahi, jireenya kanallee dadhabeetiin jira. Barasaan amma wallaahi dadhabadheetiin jira. Ilmoon irra dhiistee deemtee mucaa amee akkamin taamee eessittiin barbaade? Abboleessaa, eessittiin barbaade? Mee eessittiin barbaade? Wallaahi jireenya kana dadhabadheetiin jira. Amma daa'ima tana sossobuullee dadhabee, watakkeefillee dadhabee, bas waanuma takka waan hin godhu dadhabee. Mee maaliif godhuu danda'amee namni? Bas dadhabadhee wallaahi jireenya kana. Amma deemetiin ammitu bira dhaqeetuma bakka furmaata kana naa godhi jaan malee, yookaan bakka jireenya kana of ajjeesuun barbaadu jira. Bas dadhabadheetiin jira wallaahi. Fannisuu fedhu jira bas. Mee maaliin godhuu danda'ame? Daa'ima irra darbitee deemtee si daa'ima kana halkan guutuu daa'iman qabadhee taa'aa bula, guyyaa guutuu daa'iman qabadhee taa'aa bula. Mee akkamiin godhuu danda'ame? Yaa obboleeyyan kiyya, furmaata naa dha'a. Mee furmaata naa dha'ame. Wallaahi dadhabadheetiin jira, dadhabadhee. Jiruu fi rakkoo inni keessa jiru yoo niif hubattan, hedduu nama qaaneessa, hedduus nama rifachiisa. Maaliif jennaani, eenyu eenyu hin caalu. Heerri laafaan itti buluu fi kajabaan itti bulu, heerruma jabaan buluu fi kalaafaan itti bulle kun kami? Heerri nama jabaa fi laafaafis waluma qixachuu fedheeti. Kanaaf ani kan hin jiru, ani gurbaan dheengadda natti dhaaddate bilbilee hatattamaan lammalee telefoona deemnaan block nu godhee, telefoonnis nu bu'uu didee, hedduu rakkachaa jira. Maaliif jennaani, mana namaa kanas deemnee akkuma lafaa kaanee dhaquunis akkaan ulfaataadha. Akkaan waan nama dhibulleedha. Kanaaf ani amma kanin viidiyoo tana mareef jaaladhee osoo hin taane aareeti, dhugaa feenaanis. Maaliif, anis dalagarraas na hambiseet, olii gadiis na oofee, mana mucaa sanii barbaanne hafuura isaa dhageenye jechuudha. Inni ammoo fuula isaa beeka malee mana isaa maal akka ta'es hin beeku. Micoon akka ganda isaa taatee fi yeroo hedduu akka achitti gaafa wal dhaba aarte biratti deemuu turte na himee jira. Kanaaf obboleessa kiyya, eega nuti waan akkasan siin jenne, viidiyoo teenya laaluu jirta, ni gartaas, ni dhageessaas. Kanaaf ati nama bultii qabu ta'uu keessi beeyna, nama ilmaan qabu ta'uu keessi beeyna. Ilmaan keetii jeeti haadha ilmoodhaa deebisii siin jira gama manaa. Yoo gama manaa kan deebisnu taate immoo nuufisiitu walitti dhufa, waan hamtuu dhuftuuf, kasaaraa dhuftuuf hin qopheessin jaanan. Gama kiyya inni waan sirraa barbaadu qabu, inni miskiina, waan gootanii jirtan, waan namni naman goone gootan, ni ajjeeftan, ajjeeftanii jirtanii. Khalaas, maal tafe kanaa ol? Silaa du'anii irra wayya. Jiraan ajjeesan. Ilmoo harkatti lubbuu meeqatti taphattan? Akka inni gabbee gadi hin baane isaa mana hidhaadha. Ilmoo akka agabuun ajjeeftu haadha biraa fuutanii. Kana achi namni maal nama godha? Waan takka nama godhuu hin danda'u. Kanaaf inni kan inni jechuu barbaade, bakki jirru wajjin magaalaa sana keessa jirra, bakka takka illee hin jirtu nin beeka. Kanaaf obboleessa kiyya, gonni irras dukkanaa fakkaatu kun boru sitti ifeeti qaanyooyte waan biraa keessa galuu dandeessa. Tanaaf nan beekanii fagoo jirraa mitirqoo jirraa jettee waan hin taane hin dalagin. Nuti ammallee taanaan qophiidha, karaa jirra. Jaartii isaa barbaadu jira malee lolaaf yookaan yaa'ee fi miti kan yaanuufi. Maaliif wanni hagan takka nu malchiise, silaa ilmootu hin jiraatu baattee namni waa'ee kanaa gurratti isan qicadhoon. Maaliif, ilmoon qabanii, isinis qullaa, isinis qullaa, namu Allah ta'aleehum. Karaa rabbi isaaniif haa banu. Kanaaf wanni siin jechuu barbaade, obboleessa kiyya qaalii gaarii, obboleettii tiyya ta ilmoo darbitee deemte mucaa kanarratti, atis koottu yookaan na qunname. Ani bakka ati jirtus qulqulleeffadheetin jira. Ammoo viidiyoon teenya si baareessite daranumaa sin fageessin. Kanaaf bakka ati jirtus si dhufnaa, kabajaadhaan rakkoo yoo qabaatte rakkoo ta'e siif hiinaa. Badii yoo qabaattes akka obboleettiitti siin lolanna. Kanaaf nagaa fayyaadhaan gama ilmoo teetii deebi, ilmoon kee fayyaa qaba, nagaa qaba. Ati namnummaa mataan qabdu, ati osoo mataa qabaattee fayyaa qabaatte boo fayyaa qabdi isin. Tanaa jira, gaafa ilmoon tun waan takka, yoo ilmoon tun ani dhiira akkan godhu hin beeku, ilmoo tun ol fuudhee qabachuu hin beeku ani ilmoo tana. Naaf yeroo duraati ilmoon tun, mee yoo ilmoon tun harka waa taate akkamitti deebi'uu deemti qe'ee tanatti? Akkam jettee dhufu? Dhugaa rabbii nama dhiba. Maaliif mee dhugaa waan ajaa'ibati. Maaliif jennaani, namni obboleessa irraa dhalate, namni obboleettii qabu, namni wanni qabu, namni nama hojii dhalate maqaa ifii ni bita malee hin gurguru. Kanaaf ani kan siin jiru, ani akka obboleessatti sii dhaama, ani inni obboleessa kiyyaaf ni beekta. Yoo harka na beekte san hin beeku. Isa abbaa mana keetiiti. Ilmoo wajjin qabdan. Namni isarra sitti aanu hin jiru. Yoo hamtuu wal gootanis namni nama hedduutti ilaaleetuma guyyaa yoo si galche ni galchita. Guyyaa yoo sirraa mure isuma sirraa baafna, ilmoo teetiif si jidduu nagaa si goona. Ati amma rakkoon ilmoo darbiteef waa maal taateet, eenyutti himatteeti? Dhugaa kam dhabdeeti? Namaa jaaniin nama. Ollaa keessan hunda gaafadheetiin ture. Wallabdee teessan malee takkaa namni namatti himattanii namni isinii furuu dide tokkolleen hin jiru jechuudha. Kanaaf ani kan hin jiru, atis hin aarini, miira keessaas hin galini, wanni jedhe gatuu hin jirtu. Dhugaa viidiyoo isaas laala. Viidiyoo isaa ta inni ifiin haasa'u, ta inni ifiin gungumu azana isiniif kaa. Wallah waan hedduu nama qaanyeessu, waan akka malee miira keessa nama galchu, akka lubbuu isaa balleessuu gootti gahee jechuudha. Maaliif jennaani, dhugaa dubbachuudhaaf nam tokko magaalaa keessatti nyaatee dhuga, masruufa qaba, waa meeqa qaba. Ilmoo tana qaba moo deemee dalaga. Eenyu masruufa isa kana biyya abbaa isaa jira, warraa nyaatee dhuga. Kanaaf ani warreen micoo fuutanii micoo jaartii namatti hin taphattan hatattamaan galchiin jaa amma tarkaanfii walirra fudhan. Ani mana keetis dhufe, qarqara mana keetitis baradheetin jira, wanni na hafe si dhufuu qofa. Kanaaf kabajaa hin didinii, hatattamaan waan daleeydi keessa harka kaasi. Yoo isiin sitti himtillee, sittillee himtee hin jiraanne, nutuu bilbillee sitti himne. Yoo kuni soba kasi fakkaatu taate, hatattamaan irra deebi'iiti itti yaadi, nu dubbise. San ta'uu baannaan ammoo nuti bakka jiruttis dhufnaa, gaafasi dhufne immoo hin dhageenye, tana hin dhageenye, tana hin goone hin jeen. Abbummaan fedhee wanta dhalaa takka hoggaan mana alaa baatee mana namaa dhufte, namni nama gaafata waan dhufte. Akkasuma namni ni gaafata. Maal taatee dhuftee jee nama gaafata. Eega isiin waan taanetti booda yookaan taan jee booda qoratee firraa namni nama teessisa. Akkanumatti nama deemu hunda hoggaa walii qabatte, haa keessattuu haadha ilmoodha. Tan ilmoo darbitee, jaarsarra darbitee, jaarsi bobbaa galaa wallaalee ifin ajjeesa, haadha fudheetiin hin fannisa jechuu jiru. Ati akkamiin namaa yaadda? Itti gaafatama boruu waan dhufuuf if qopheessi. Sumaatu fudhata. Adaba ni qabda, adaba akka ajaa'ibatti adabamuu ta'isa. Kanarratti maal jechuu barbaaddeeti? Isaa hoo maal laamte? Si hoo maal laamta? Ani wanti dhaabuuf yoo jiraate, inni sun ilma namaa tahee, ilma dhiiraa tokko tahee, wanti irra narratti ta'e kun boruu isarratti tahuu danda'ame. Yoo Rabbii isa uume ka sodaatu tahe, bikka kiyya kana bu'ee laalee waan kana. Mee ilmoo dhiiraa, intala obboleettii dhiiraan qabu, inni obboleettii dhalaan qabu. Misaaliif yoo obboleettii isaa taate, isii jaartii namaa taatee jirtu, yoo ilmi dhiiraa tokko fuudhee mana isaa geessee akkanatti hashagee jaarsa ilmoodha wajji halkan guutuu akkanatti bakka nyaataa dhugitii haga jaarsi fajjeessu mara, haga jaarsi fajjeessu, haga ilmi dhiiraa tokko fajjeessu, akkamitti eega ilmi namaa tokko. Egaa gaa inni kan kanarraa dhufee fi ani mucaan na harka rakkatee, na harka dhukkubsatee, osoo hin du'a mucaa kiyyaan garra ifiifin hin ajjeesa. Kan nu wallaalee bar mucaan na harka. Maaliif ilmoon mucaan nama harmaa dhaluu guuture, nama aannan dhuguu beeku minaan jette. Amma dura wanti xuuxoo xuuxoo hin geenye mucaan. Nama harmaa dhaluu guuture, nama aananis bareemiiti. Kanaafuu rakkoo hamaa keessa hin jira. Osoon du'a mucaa kiyyaan garra ifiif ajjeesa jira. Ana kanarraa illee sin dhoorkan. Maaliif jennaan, lubbuun Rabbi jiraachisu numa jiraatti. Haati biraa deemtee yoo haati biraa duute numa guddatti. Garuu garaa Manatti adda bahanii haadha nama biraa jala kuttee ilmoo tun akka waa taaterra maqaan badurra mataan baduu naa wayya jeeti bara. Duba kanaaf hin fannisattee. Kanaaf jireenya kiyya dabarsuu barbaade, uf ajjeesuu barbaadu jira. Laa, kanaa wanni if ajjeestuuf takka illee hin jirtu, sin dhoorkan. Dhimma kana bira naa gahaa bakka. Dhumma bira sii geenya, obsa fi gadhiisi, obsaan taa'e arrallee borullee taanaan. An kan si dhaama dhaqo obboleessa. Kanaaf wanni if ajjeesu ni sabbarta. Kan jiru ammoo kan ijji si gartu, kan garaa irraa si muratin, ilmoo sirra darbee akkana nama godhu, dhugaa akka malee rakkoo hamaa keessa jira. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya, garaa laafaadha, gara jabummaa dhiisaadha, Rabbii keessan sodaadhaan isiniin jaan, dhugaa dubbannaa. Yoo viidiyootu bira geesse anaa miti, ilmoon sun isin marartu, dhalli isin dhalte sun isin marartu. Akkamitti ilmoo tana na harka darbitee, ilmoon tun yoo waan takka taate, ilmoon tun kan mana kanatti waan takka taatu taate, ija tamiin afaan kamiin dubbachuu deemti? Arra jawwaala na jalaa cufattee bakka kana seentee isii barbaadee dhabee halkan ilmoo wajjin akkanatti bulaan qabachuun beeku, ilmoon tun yoo na harkaa kuftee waan takka taate maqaa guddaa natti ta'e. Mee akkama kiyya akkan ta'u naa hime. Mee akkam akkan ta'u wallaalee bara, amma cirraash mata akkan ta'u wallaalee bara. As keessaa nama takkallee hin beeku, si qofa kan inni beekee itti dhalaa'ee waan kana furmaata naa godhe jechuutti hin jiru. Ani jireenya kiyya keessatti, biyya irratti kana keessatti rakkadhe, mee akkamiin taa'ame? Dhugaa amani namoonni tokko tokko gara jabbummaa akkanaa kanarraa kan ka'e, namni yoo nama sodaatu baatellee Rabbi sodaata. Nama nama hin sodaanne, kan Rabbi hin sodaanne mataa isaa tokko sodaatanii jaanne. Ani amma maaliif isiin dhalaadha ni sobamti. Dhugaa akkuma nuti isii barbaannee lollu kanatti, silaa eega isii fi qaba, yoo isiin roorrifamtee jiraattellee, eega ilmoo qabaatte isii sanirrallee lolanii isa isiif loluufu as bahuutu haqa malee, isii fi qabanii ilmoodhaaf isii adda baasanii ilmoo darbii kootu jedhee yaame mana isaa kaa'ee dhooyse ilmoo tana ajjeesisuun. Boruu isilleen fi taphatuu deemti isin agarre hin jaan haa ifa gartu. An kanaaf wanni an jechuu barbaadu asirratti kan jiraattu gaariin akka obboleessatti siif dhaamu, obboleessa kiyya teetirra dhaabii ilaalii. Gaafa tafii dhundhuma irra kaan, ta namamaa irra kaan, taakkuu irra kaani. Kanaaf imimmaan lameen jidduu jirtati. Ilma imimmaan mucaa xiqqaatii fi imimmaan abbaa jidduu jirta. Manni kee imimmaaniin hin guutamin. Mana kee mana gaddaa hin godhin. Ilmoo namatti musiibaa buuftee jirta. Kanaaf hin boo'in ammatis kadhaatte wanni si boochisan akkallee hin jirtu. Kana bira kuti siif finna yookaan anaa si bira dhaabbata akka obboleessatti waa takka illee hin shakkini. Nama as gartee si roorrise, nama ilmoo sirratti darbisiise dheeynee ni baafna. Tanaan gama kiyyaan waadan sii seena, baallaman sii seena, bakka na jirutti hin rakkattu, na bira si biran dhaabbadha, abshir jeen siin jaa. Ammoo asumaan dhaammadheetin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aga viidiyoo taani walitti deebinu isiis qabeetin fida. Yoo rabbiin jee fedha rabbiitiin jalaa hafuu hin teenye jechuuf hin siin jaa. Bakka iyyuttiin illee abbummaan fedhee ilmoo darbitenaa namni ramaanaa raamata godhu hin jiru. Gurbaa akka gurbaa kanaan agarreen gurbaa jallaa kan ilmoo darbitu osoo jennuuni matan isin facaasa hulaati yeroo kottaa nuun jee. Kanaaf nuti tanaafillee mataa gadi hin qabnu, haqa qabna, ni falmanna, irraa saanaa nis ni moona, ittiis ni dayna.